أي ulfaadhaati iga uffata bareedaadha kan isan uffattanii jirtanii mee waa'ee uffata kanaa akkamitti argattanii yeroo akkamii argattanii eenyurraa argattan kan jedhullee uffata kana maqaa isaan beeku akkasiin garuu hin bareedaan jedhaan. Uffanni kuni ani amma biyya sana keessatti isa jalqabaa bicha kanuma bichaadha kan nuu kennames ishumaan hin jira. Adii hin jira ture gizeen siddatti deeme sana maal akka ta'e hin beekan garuu inni kun na eege hakkuun carraadha. Kuni biyya Ingiliziittidha kan hodhamu. Isa akka maamiti Grand Uniform jedhama. Grand tilliquu isa guddaa jechaadha. Biyya Ingiliziitti hojjetama. Kun amma kun kanarra meeqatu jira? Milikkitni doonii jirti. Ankareji yookiin malihiq yookiin immoo kan ittiin markamni dooniin dhaabattu hanqooqee bishaan keessatti sansalanni gadi bu'eetu hanqooqee lafa sana qabatee dhaabata. Akka dooniin olii gadi qilleensi fuudhee hin deemneef. Kanarra kun ankariidha. Inni harma qabu kun immoo wiiliidha markaba. Kanaaf kun amma waan afurmoo waan shan rippireezantii godha. Inni kaan uffatuma isaati. Kunis immoo jechuun kanuma dhageettiidhuma. Amma kun geettiidhumadha. Hojii waan adda addaa hojjeta. Garuu hin babbade malee jaaknaayif kan jedhamu jira. Bishaan keessatti kufte kan ittiin ofirraa tidii tanaa korkodaayiliin jiraate maalatti ittiin loltee ofirraa deebiftu jira. Waan hedduutu jira. Ibsa bishaan irra taatu faayir faayitiingii innaa barattu oksijiin biriizinga baraate san jedhamu jira. Funyaan itti kaawwatta mataatti diratta jireenya keetiif lubbuun kee jiraachuu qaba hojii sana hojjechuudhaaf. Laayif jaakkettan jedhamu jira. Jaakkettii lubbuu kee oolchu. Laayif jaakkeetti sana addanaa kan harkifteetu kota qilleensatti gashita hin dhiitaa kun hin naa dhiita bishaanitti darbatamta achirra bishaan bakka si liqimsu ofirratti si baata. Doonittiinis immoo doonii xixinnoo qaba. Xixinnoon isheenis immoo laayif raaftan jedhamu jira. Laayif raaftiin sun laayif taankariin sun isheenis bishaanitti darbatamtee bishaanuma sanarratti dhattee afooftee mootoriin jira mootorii kaafattee nama. Bishaan keetti bu'ee sana lubbuu oolchuu dandeessa. Barumsi hedduudha maajireen sitti baay'eetu baratama bishaan irratti. Amma dhaloonni dhufu garuu bishaan heewwatnu dhugaan siin jedha heewwatnu. Kana manaan ni hawwa. Otoon hojii mootummaa addanaa hojjedhu hawwii tanaan jajjadeen 1998 itti gaafatama qajeelcha inspekshinii ta'een ture. Laqaan jedha hoo'ii dinjadeen marka bakka uttan deebi'e doonitti. Dhaqeen interviyuu Abuudaabiitti na godhanii achumaan dooniin hin dhaabatte yookaan proceed naan jedhan. GPS gana ani hin argine si'a sana GPS hin jiru ture. GPS very simple markaba fuutee deemuudhaaf booddeen bareegaa. Achiiti kaapiteenii ta'u malee hin ta'u ani hin jedhee irra fagaadheera hojiirran turre ani hin jedhu. Achiiti kaapiteeniin koo Indoneeziyaawiidha. Inni. Markabarraa Tasmaan kan jedhamu jira Pershiyaan galfee keessa achitti Nisnaas kan jedhamtu markaba fuuteennaati doonii fuuteennaati deemtu achitti hin yaabbataa jedhan. Okeen jedhee akkuma nama duraan hojjete irra fagaadheera gaa doonii irra hojjechuu jennaan hundi isaanii hindi Indoneeziyaa midhaan. Okee hojii chief engineer jedhe ismii jedhe kamuu jedhan fuudhetan. What is the condition of the ship? Please tell me. About the engine, about the air conditioner, about boiler, about communication. Tell me jedhen natti ibsana godhe. Okay, now we are going to proceed. Now chart, where is the chart in jedhe? Chart hin fidin jedhen nan fichisiise. Akkuma waan hojjetaa ture hin fakkaachuu fedheen. Chartiin hin dhufee duran baradhe egaa malee amma ittiin hojjenne. Chartiin hin dhufee chartii sana fuudheen. Iraan Bandiraabbaas achi jirti miti Iraan Hiriza Iraan hin jedhee gidduu kana maaltu jira gidduu kana eessatti dooniin kan liqimsamte lafti kan jiru shaaloo kan ta'e balaan akka hin dhufne jedheen chaartii sana irratti ilaalee tanan isa injineerichaan itti argisiisee tanan hin naanis itti himu akka sana godhinnaan jedhu achiti kilaachii jira akkuma makiinaadha kilaachiitu jira achiti isa sirreessaa deemtati himuu hin jedheen interkoomiin jira reediyoonis jira. Indagana asiis immoo akka ittiin wiiliin naa qabannu asuma ta'e pilis turn off pilis ndee akkas godhin ittiin jedha na inni sachii na dhagaa waan ta'e natti himaa kanaaniti hojii hojjechaa turre amma Pershiyaan galfiirra gaana gaama isaa
semua masa kalau tak misal di sana, acara kita nan bab menerima syak al Arab, bagai orang tu kujar syak al Arab macam Iran ni, Iraq inna walulani, Gedusani, darah Persian gel fit kanga di fubishanjir, ada budusir rayujira, kulkulura, Efrat senat agros, bagai orang Mesopotamia langgar fubishanij, acchi basma, jurenya kuke setak kayerosan ada kisinjir. Bishani sa gubad at chigadi lufu sana iddo sana ti malan siti mama evalia kasi argim ya kansinjere markabati ni mana nofti wili na kaya intanana kanchine ankerinsun nishika bejiro kanchine ya gunsabi ya katujira baka malan sinjere bay irakane balal gira ntidonshemo balal akum akashe balal akum balal ila ega kanada barsine ega tufne Hujik kasih hujik chat regaru inna kisah dapat tu it's life. Jadi lama hujik sana objek tani erkas tani udik tani kerasana objek tani jika akan senjir tani mega mai rega hiukan mau kita kisah karena kan seni kena komandera karena enyur rada. Komanderin kan kena mu komander kan kena me er mana hari silasin duras kan turin juluk hari silasin dah bi bishe homnam gara anak karena sabur de dargit dufe. Hadis lagi kisah sebarat daerah dergi dagah anak kena magad Umar. Kalau magal wakasa ia ada tu agak hujatan. Ah, wakasa mu, okay. Silsa jatuh misa galit tinggal juiti tahe. Mengusulai dalam ramas semua betul mengusti, oka masalah motor marufne. Jatuh misa galit di sana ibu fami, hamma turbatami sadiiti. سب لفتنات مالت مكتن مطالع كيرما يروسان سب لفتنات جرامين ترى توكتي لكوكا بي توكتي أما أرميتي مكتن مطالع كيرو أشيتي ترباتمي منو جاتمي ترباتمي سدي كاسي أما ترباتمي ترباتم وقع فرو كا وقع شنينا تانتو ترباتمي ترباتي أني لفتنات إنتي شامبل جتشار كنتنات أك أرميتي موكا بتيني جرو Achiti sadetami tokoti mulu sakala lieutenant commander inta sadetami saditi saningalani chimude maka hinafin maragichis achiti lieutenant commander njedomu hinafe ani yao maragne ga imbaduga barum sana nargati male aka army da mitika nargami army ni gota tae dina seho kasgore aka alibarki Amali berki, sumale thanki, ya bete thanki gube, sumale se berbari se, gotha jiran itu, berapa me, syarak ayranin, ni garu berum samale, evan kasih dinin mesti cuchan sini. Ayuh ulfadati, kita pun tulis baris tani ufurak abdu commander. Senang kisah negah wahid tu dah. Dalam ni wabah ia senarai kodat alukar rumah dapat cuci. Senam tiki kisah ni, kita apa kena kisah lihat dulu. Kamera dulu na kisah nak asalni tika ni sentur tani. Mereka kita apa kena timu senarai. Isa dulu garu mati horat taniro. Mereka mati walau bersisa koman. Wah mati am masalah yang agak betul terus kita tani. Homsi kini senang jere mati wujud walar gudhu. Iba na bishani rahujatu. Nama Adam Doloti, kehasilan kakak Yunshe, isahan Yunshe wajin langgai lagu rade, wujud tu mautu mati asma auditi orang yang turte, amalle finance orang yang auditarada, auditara alam banking kan irgu gar sa irgu kana, Yunshe auditi anggolo, seven kana ajaranti, auditi lenjo kana aji, pastor lenjo kambi tadi. Kanada, amma jule laman kabashirra, ishe intokko kuda tokkofa baratti amma asuma menelikini, inni tokko barri ingadda fulatetu, intanefi, dikuma darbe, dikuma ammo, matu tirga inennan, yulli mfimfinnetti dalatte matu ni intawfilin, si fiu koleji barachayra asuma, kafalin barsi sajir. Ayyega ulfadda, gara kitaba kisani talubno? Kitabni kuni? Jalil sujud ruh, rajal kamu nak berjalan kamu lata. Jalil mau sujud ruh tu lecuh, ni punya siapa semua. Isteri rukaru kan beristan, kun beraku malam afi. Ena, ini suni isabur dia aku thalam afada. Dua kan am beris, sebab ini nama kana. Afan orang ini, amarifah berisinan, orang ini faham, lelaki kami garis alam biaku. Karena afan,
afaan sanatan jijjiirsise wali baay'eetti baaseen jijjiirsise walumaa gala lamaan isaanii gara gimaash miliyoona 500 miliyoona 1500 akkawaabiitti baaseera. Eegumsa baay'eedha. Amma inni maaliif yoo jette kana keessa asirra Habiibii Tufaa Araddooti kun. Habiibii Tufaa Araddoo miliktuu kiristinaa kaase. Xaayituun isa qabatteetu Finfinnee hangalte. Godoo filuqaa kana kan ijaarsise Tufaadha. Inni kun garuu Habiibiidha. Federaalii Habiibiidha. Namni kun minilikii kiristinaa egaa kaasee booddee xaayituun sistemiidhaan nattee filuqaa biratti eega mana ijaarrattee booddee Finfinnee kana ilaa ababaa kana ilaali ati goda sana ejereedhatta Addis Alem jettee anasiin deemuttiin jettee jennaan maalinni illee tulluu ilaalanii ilaalamee kana argitee beektaa jennaan. Oyi dhuguma ababaa haaraadha kun kun haaraadha raas birru as wayyaayi as wayyaayi eessa qabattati kan ani kunuuti raas birru magarra isaadiyuumee gara nama raas birru wali gorgis mindirna abiyyoota addabaabaayi yookaan masqala addabaabaayi hundi duuba koo muuziyeemiin Finfinnee koo raas birruudha mana nama raas birruuti. Innaa kun raas birru asitti raas masfin eessatti ijaarratte atachitti atachitti jedhani Finfinnee jedhani asumatti qabatani hafani sababii nama kanaati. Namni kun asumatti guddatee booddee Aduwaa irratti lollee dhufnaan waamanii Aduwaa hin naanaquu farda faradoota Oromoo han hoogganne kanadha. Fardeen Oromoo. Aduwaa hundi duuba kiiloomeetirii 13 deemanii dhaqanii kaampii xaaliyaanii gubani. Xaaliyaaniin fuulduraa amma hin moo'amte jiru malee kan moo'e farda Oromooti hundi duubaan dhaqee hin gubee gargaarsa barbaadanii jennaan kan dhufee gargaaruun jiru ofii isaanii wajjin gubataniiru. Kanatti Aduwaan sa'aatii 4 keessatti. Oromoon humna argattee mootee warra fuulduraa nagaa isa waan itti nan gaafannee fi inni hedduudha. Ulfaadhaa kanarrattanii sababii guutuudha. Namni kun taadaa summiidhaan dhufe. Kanaafan balxeen saalleen jedhe summiidhaan ajjeessan. Akkamittiin akka ajjeessan reediyoodhaan hin ta'u maaliifii gaariin akka jiru gadheen jira dubbisee argatu. Kuni gara suudukiidha. Kuni. Hagaree tulluudha kun isa fannifame obbolaa 3 wajjiniin fannifame kana keessa kan jiran goota 23 jiru xaayituun jirti qusee dinagdee jira hedduun warra dura ture sun jira sirra fakkeenyaaf kun ammaa oola kun balaayi zallaqee fayyadu. Balaayi zallaqee lama tuma isaati akkuma baasee qabdi balaayi zallaqee hin fannifame hedduu. Warri mootummaa gaaffii gaafate hinfanni isaa hidhe sillaaseen kanaafan balxeen saalleen jedhe amaariinyaadhaan amma kana dadhabanii jennaananii caallee osoo jirruu jedheen 23 asirratti baase caallee osoo jirruu Daani'eel wajjiniin kitaaba qulqulluu waanan hordofuuf Daani'eel boolla leencaat keessatti darbatamee gatamee jennaan leenci garuu isaaf fira ta'eetu nagaadhaan isa buushe ganama hirriba malee bulee namootiin Daani'eel. Natti amanattu rabbisuun si busheeraan mootii kuma moorii malee anuu nagaan buleeradha. Balxeen saallan achiiti Daani'eel boqonnaa 3 yookaan boqonnaa 6 achi kaaseen dubbise gaafa sana utuman taa'u maalan kennaaf re'iisii jedhe sababii jara sana caalaniifiti Daani'eeliin of keessaati boolla leencaatti darbatan wallaalee miti mootiin hin jaallata ture ammas mootiin hin jaallata ture jara kana garuu jala deemtuutu. Maqaa diina godhaniitu ajjeesanii fannisanii balaayi zallaqee amma xaaliyaanii lolee biyya kana keessa xaaliyaanii kan baasan keessa tokko isaadha cimaa namaa garuu nuuf hin ajajamu kuniyyuu aangoorra si gatuu fi jedha deemtu kanatti fannifame kanaaf caallee osoo jirru hin jedhe inni si harka jiru kun immoo isaanis warra dhume dhaga gara caalan eebbisaa addunyaa baabeetti ilmoo basuma gara miiqaan miiqan. Warri Hararii baay'ee gara Islaama baay'een qashichi keessatti maalii fi Ingilizii biyya Ingiliziiti biyya Norway biyya Suwiidinii fidee koo Haayile Sillaaseen marsinarii yookaan nafsa gadaa warra jedhaman kan Somaaliitti ergee ajjeesiseera meeqaan meeqa Oromoo. Innaa Somaalee Moqaadishootti Oromeeffaadhaan Oreedoota Abiyyi Dabarsaasa ture hin ajjeesise jechumatti bishaan daaqna illee sobee firfakkeeffise. Kanaafan balxeen saalleen caalleetu jirru jedheen barreesseen isheen kun immoo waa'ee seenaa mataa kooti xinnoodha baay'ee miti utuun waa'ee koon baasaa hin jedhee vooliyuumii 3-4 ta'a garuu humna isaan dhabe amma kuni amma yeroo ammaa baay'ee mi'aadha 240,000 2,240,000
kitaba kuma tokko matansis isayyu e bisa dunya biratan tafsis inna male indanda am amma ace gati sa asir barisani intana jinna ani gadi capsin ibasham male indande su kamtin sin basu gatsiri basadi fi minamni ai ani aka ummani sena baro malke sekandar be inni sun isra sena mod sena ormoti kun mo sena makis afan ormoti garu mafini kine amma isa ya danjira na kamti ratane bisi sajedin afan ormoti imali amarifa namni rubisu mi anna amma waqo jede so jejire wat ko goda ida daira haye kesatu gafa sina kana barresan kitabun likun ndumtu sina ratati yefata sina kesan rajal qabe sina gotota ratti akan niti yefatu sina kana ro barresitan esargatu madda basuma manakotu ilalte turufte walakan kana kitabun madda ani gadibanan kitabun bita isa amma rat kilo rufna ni no mbita yero hunda amma ma itiko ta kana finin futnoti da fillena mbitan kitabu tukiti din anan barbadu ta amma hellot warran bitu kanan wari mata barri sane nyo kata bita har kichal oromo makan sane garu amara ala kata kili yesanjira mujir oromo la si anam manu amara si anam ala kata kili si kaisi maga kaisi ti garu nagaru wagira ti makan sa na hellot wana kasakasi mbita kanaf namni samusa kesat kayadi enyo yumbeku X-ray kabu sama sakit malah kini ada ni lah tu. Harga dah tengkar syamiti. Alam betul kat utte nak kerja tu. Garu dubat cipta. Kanker akeh set katte. Karena kesa jerinya kesa tuji kesa tuanan yang rada bersih dah. Elot one by itu jira. Wahid itu sih kesa jira. Ega agar umat sini faham tuji. Senang kesa ni juga tu bernot ada. Rabaratami wanita kupa mumiti sena hidup tu sengke sejra mega gama kitabah kanani yero kanam moko mader mal rajro gama kitabah ni sata uti gama hodino mal rajro kan jeruni akasmat umar ratimo amsan saganta kenya nubo lebtu ega aku menjadi amma yero ani ega ni kitabah kan warakna yasut ke eti galana ke sanggali sena umo galana pa basuma amma mana sengjeda Oromo jira me shekalala umte kana miti abbayat na chiche gojjamin hotu mangojjam oromo to dabe ye gojjam na gassat abidon asi wallagache yeto chitti akamti na kahore ni baye daga sena do kata yeden ba sajira gondarin kanabe susinyosi inje chuwalla dani to jibani to oromo no wangudi sefi oromo anta yefi fasila desedan fasil ginde barasitti dalate Makansa fasilah desisan haji dalam malay bilis. Udah bilis anjala munaginya. Udah bilis acira bilis. Udah bisel. Udah bilis. Amma yuwa kau jadi nak ini dosa ulah lagi canturi nagat mutu rakotai mal. Benda berarti tidak ada. Jadi kami tinggi si anggur kangkai romono. Lontor romoti. Afan beka, dah beka. Ujung udah tiber. Uga sedu matai. Sosenos. Kanan kor, denama isajal kaba, utuh ni sambasin, mi ufanila lejeren, abebe tufasana fuden, finfinneka kami tidak kan absis, filohan ko bishane, filohakun kori cada jatet aitun, kori cuma male, kori kori cie isadikan nan, fayu, kori tu fayu sam, ina lugdus mal gudus, sari leo luge, citor rahajasa, silmi rahajasa, ananin misa, kanaf filohan adat. Kana fiden finfinne nan koraden kitab ni finfinne rat baye to barair garu ani sena du kota jede kanan base way finfinne kana isa amma isa yas birajira inni gojjemi fi goldari fi yejju kana qabate baldawan taif hamate futu kaysa fude tanan walitti qabsisen kota lam mafango dai denjir isa godde gra wolga malif Sena wulaga amma mati nargi nanger. Kon sama roda, yero sana dur. Enna lul tufu dete adua dufi. Warraidu tidak kaya minaliku amit caf dufi jenan. Amma wakinya goban manu burayu bari. Amma burayu muka nanger enam. Ani garu dembi dulu dekain gabar bibi jenam. Ona burayu sedan argi. Acertis hanam beresi furadit dufi. Burayu gothu mansa
akkamittiin faransaayee maano minilik akkasa jaallatee farda isa badhaasee habashaan immoo farda akkamittiin inni badhaafama nutu argachuu qaba jedhanii goban burraayyuu ajjeesuuf jedhanii waan hedduutti godhanii farda dhaatee abbaan mooyaa fudhatu jedhe minilik achiitee hundinaan badaa maariifaa ishees hin beeku burraayyuun okee jedhee burraayyuu baguusaa jedhugaa amma jaan meedaa kanatti jaan meedaa jechaan jaani hooyi meedaadhaam malee bakki sun maaliidha hurruufa bumbiiti. Oromoon urruu haquun biyyadha. Kanaaf jaanoo hoo'i miidhaa jaanoo itachitti dha jaanoo jedhu minilikiin jaanoo jechaan innis immoo turgumii qaba isas beekan dura qorradheera jaanoo maalii fedhamu. Kanaaf achitti farda dhaateetu warri suni habashaan warri karaa dabra biraan kuni manzii kuni irratti qophaa'anii dhufan farda fudhachuudhaaf farda burraayyuudhaaf kenname. Namitti muuxaxxaa filatamtee dhufti dha filatamtee wal dorgomanii akkuma jiranitti shaampiyoonaa isa filatamee andanyaa ba'eetu dhufe isaanii wajjin naga dorgomuudhaaf. Otoo biraan ga'een inni iddoo dhumashee ga'e itti darbatee akkuma miixatee darbatee innan goobaan amaan burraayyuun farda jala galagalee uletti qaqam godhe achiiti iddoo sana naa ga'u uletti itti kenneetu beenagaatiin munaa jedhe. Egaa akkamaa miti uleedhaa miti akkaan kaakseeti bara yeroo sana kan itti wallunan. Hin sokke biraan ga'ee jedhe bira ga'ee jira kitaabaan iddoo bisee jedhamu bira ga'eennaan. Jedhu qoyi minilik biraan ga'a achumaan salaamtaan kennaa fi jedheetu ittuma deeme minilik fuuldura na ga'u faanarra dhaabatee hojjeteetu. Itti godhu dugda keessaa farda walitti hidhe achumatti galagale achiiti walii godhaniiru sila ga'a minilik biratti kakataniiru gumaa waliin gaafannu hidhameera achi. Warri sila inni duulaa lagaalan jedhanii odani fi gadi dhufnaan tibuu hin dandeessan jedhee rasaasa ol tokkosanii irraa ittisanii kanatti burraayyuun gootadha isanni biyya sanatti dhaqee immoo gootummaa hojjete inni yeroo biraa ilaalla. Kanaafanii seenaa baay'ee jira inni ilaalle namni hin dubbisne hin beekna adara namni keenya seenaa haa dubbisu feesbuukiin gatii hin qabu. Qaba ijoolleeti. Faranjiin immoo kana ilaallee akka nuyi yeroo keenya gubnuuf jetteetu feesbuukiitti ammoo tiiktookiidha ammoo amma ammoo kan dhufe maqaa meeqa meeqa qaba nun fayyadu guddinan ta'u biyya keenyaaf kan ta'u seenaa baruu seenaan immoo naamusaa wajjiniin biyya lama hin qabne biyya keenya kanumadha. Kanaaf biyya keenyaaf habarru biyya keenyaaf hojjennu. Ayyee ulfaadhaa kabajamaa hedduun asaasinatti dheeressee dhee yaada ulfaadhaa gaa nu kabajanii as istiidiyoo keenyatti argamtanii yaada mi'aa muuxannoo gaarii akkasii waan nu qoodaniif ulfaadhaa jechuun jaalladha. Ameen jiraadhaa isinillee fayyaa ta'a isinillee kunsa jalqabaati malee sadumaan ta'ullee yaada bal'inaan immoo gara fuulduratti kan hojjennu jiraata innan hojjechaa jiru kitaabni koo kunillee ganaa hin eebbisamne seenaa dhokataa isa dhokate isa eenyuyyuu hin beekne ganaa reefu ba'aa jira. Waan hedduutu immoo isarraa argama hidhee yaada waaqayyo qooftaan immoo akkana gargaaru naan beekaa hundumaa keenyaa gargaaru. Ulfaadhaas ni jedheera. Eeyyan egaa daawwattoota keenyaa Prime Media irraa qophii girgijjii keenyaatti kan isin hordofaati jirtani. Egaa qophii girgijjii keenyaa irraatiin egaa keessummaa jabaa nama muuxannoo hedduu seenaa baay'ee nuuf kaasanii waliin qooddachaatii turredha muuxannoo hojii isaan nuuf kaasaa turan irraati jechuudha. Egaa waa baay'ee irraa gumaataniitu jedheeti kanan abdadhu daawwattoota keenyaa saayitii keenyaaf jecha dhagaa kan gaggabaabsine waan ta'eefi yeroo biraa kan walagarrootaa asumaan waadaa isiniif gala kana fakkaata ture akkarraa baratta. Shakkii tokko hin qabaannu qophiileen marbaa sanbataa hafan biroon kan itti fufan ta'uuf torban girgijjii keessummaa birootiin hanga walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u nagaannuuf tura.